karaanii biratti anaaf isiniif jedhee fannoo irratti dhangala'aa sana yaadachuudhaan dhagna keenya irratti al tokko amallatteeffannuu maqaa Abbaa kan Ilmaa Hafuura Qulqulluu Waaqa tokko Amiin. Kabajamoo Malaakamiratti Abbaa Shinoodaa walitti qabaa itti aanaa waldaa Duuka bootaa fi kutaa lallaba Shawaa Kibba Lixaatti bulchaa mana kiristaanaa Alanganaa Amaanu'eel. Kabajamoo Daaqoon Biyaansaa Beeggii Tumboota. Kabajamtoota barsiisota wangeelaa, kabajamtoota daaqonoota, akkasumas kabajamtoota miseensota waldaa Duuka bootaa hundumti keessanuu ayyaana kabaja hundeeffama waggaa tokkoffaa waldaa Duuka bootaa guyyaa har'aa kabajuudhaaf iddoo kanatti kan walitti qabamtan maqaa Waaqayyootiin nageenya Waaqayyoo isin gaafadhaa. Akkam nagaa ooltanii? Akkam sa'aatii kana geessan? Akkam nagaa dhuftan? Amiin. Galata Waaqayyoo inni akka isa galateeffannuuf akka immoo gaabbiitti hin galluuf umurii qabnu irratti sa'aatii kana dabalee kan nuuf kennu badiif cubbuu keenya osoo hin ilaalin sa'aatii kanaan kan nu gahe Waaqni keenya, Waaqni abboota keenyaa, Waaqni Abrahaam, Waaqni Yisaaq, Waaqni Yaaqoob maqaan isaa kan galatoomee fi kan eebbifame haa ta'u. Kanatti aansee walaloo gabaabduu tokko mata dureen ishee dararamaa jirti har'as bataskaan kan jedhu mata dureedha. Walaloo gabaabduu tokko isiniif dhiyeessaa, isinis akka na dhaggeeffattan fedha Waaqayyootiin isinin gaafadha. Barri kuni bara dhugaan mana dhiistee deemte, bara somni ammoo qayee dhuunfatte. Akkasumas barri kuni bara qulqullummaan, qajeelummaan, tolummaan malakkaadhaan safaramu, bara gidiraan, dharrii fi badiin ammoo galaana fudhate. Dararamaa jirti har'as bataskaanni. Bara qajeelummaan dhabame, bara xuraa'ummaan dachee fudhatu, bara ortodoksiin du'u, bara kiristaanni dhumatu, bara abboonni ari'ataman, bara bataskaanni gubatu, bara dhumaatii ortodoksiif hunduu albee onneen dhaadatu, bara ortodoksiin kan ajjeese dhiisu, bara ammoo ortodoksii dhumti du'aan adabamu, bara ilmi haadha dhiitu, bara bataskaanni dhiitamu, bara baay'een isheerraa nyaatee garagaree ishee nyaatu, bara kiristaana hundaaf mataan bowwaafatu, bara qajeelina facaasnee damni dacheetti biqilu, bara hunduu ortodoksiidhaaf albeef eboo xilu, bara nuti gaarummaa safarru, bara kuun dhara nuuf safaru, bara diinni tokko ta'e nuti maaliif kanarraan barru. Dhugaatu manaa deemee somni qayee dhuunfate, qajeelummaatu gogee dabatu galaana guute. Abdiidhaan si eegne dhugaa bara dheeraa kana caalan dandeenye obsa fixanneerra. Ofirraan baafannu amantaan kafana hanga yoomitti boonya maaloo yaa jarana. Dhugaanis jabaattee nurraa fagaatteni, haqnis nutti hammaattee nurraa fagaatteni. Dararamaa jirti har'as bataskaanni. Bara alaa dhiitamne, bara keessais dhiibamne, bara manaas baanee soyaa jalatti hamne. Furmaata yoo ta'eef kunoo waldaas dhaabanne, diina ofirraa qoluuf nus tokkummaan kaane. Bara hoolaan tiksee barbaaddu, bara tikseen hoolota dagate, bara eegduu amanamaan dhabame kan faayidaa qofti baay'ate, bara hulaa kanaan ammoo yeeyyin hoolota nyaate, eegduu kamtu jiraa kan isaan yaadate. Yaa dhugaa as ba'i godha jirtu keessaa, hamma yoomi callistee hamma yoomi teessa, keessi keenya boba'ee abidda ta'eera, alagaan nyaatamaa jiraanna lafarra. Abidda baatanii bataskaanatti kaatu, saba kee qalanii akka rirmaa nyaatu. Hawwinees kajeelles kan namaan barbaanne, nama sireenee ajjeesnee lubbuu isaanii hin baasne. Warri azaabonni gidiraaf deemani bataskaana keenya ishee dhugaa saamani. Maaliif nu qoccoluu albeedha nu gaadu, kan isaanii dhiisanii kan keenya barbaadu. Sagalee Waaqayyoo fooniif hin dabsinu, wangeela dhugaa immoo fooniif hin dabsinu. Duunee banna malee daangaa abbootaan diignu. Dadhabnee irra baay'ee boonyi akka daa'imaa qumaarii ta'eeraam duuti ilmaan namaa. Yaa Waaqayyo boo'eera sabni kee buusee imimmaani gubachaarti kunoo har'as bataskaanni. Hanga yoomitteenya maaluma furmaanni du'a dhaabuu dhiisnee siidaa dhaabaarraani. Kan nu hodhu kuni hanga yoomitti gu'a, kan dhaabachuu qabu siidaa miti du'a. Har'a garuu nuti siidaa dhaabuu baay'isne, du'a ilmaan namaas salphaatti lakkoofne. Uummanni kee baay'een qa'ee buqqa'eera, dallaa bataskaanaa jalatti qabameera. Dhaqqabi yaa Waaqayyo mul'adhuuf saba kee, ati nuuf tursiisi nuuf kenni nageenya kee, azaabni haa qana'u mul'isi aangoo kee. Nama dhiba, dhuguma nama dhiba. Dhimma siyaasaafis mana kiristaanaa, sanyummaanis ka'u ishumatti ittaana. Maaloo amma ifannees dadhabne, sabni kee sitti boonyee sitti iyyanne, ija keenya ol kaasnee gara kee mil'anne,
nuuf qaqqabi gooftaa nu tosi kadhanne. Ati yaa bataskaanaa mee maal balleessitee sanyii sin lakkoofne ija tokkoon laalte atas qofaa miti samii gubbaas jirta galata siif ta'a maaliidhaaf gubatta. Biyya tana dhaabdeessitu asiin ga'e Itoophiyaa har'aaf si bu'uura ta'e tasa addan baastu beekaa fi wallaalaa hundumaas jaallatta yaa haadha jaalala. Akka kee hin taane kaa tiksoonni kee baay'anii dhugaa dabsaniiru qarshii jaallatanii kan horii jaallatu Yihudaatu baay'ate kan hoolaa dabarsee yeeyyitiidhaaf laate amantaan da'oodha dhimma birrii baay'eetu garaaf jedhee kunoo haale kirrii. Kun qarshii jaallata kun hoolaa gurgura numaan nu dadhabsuuf dhaaba kun maabara hoolota fakkaachuuf maqaatu waldaadha ra'ee caalu keessa isaan marziidha. Gaarii ta'a jennee turreerra eeggachaa gaarii ta'uun hafee rakkoon ta'e dachaa tiksee dhugaa dhiisee garaadhaan dhaabate hoolaa kumaatama yeeyyiidhaan dhumate. Kanas yommuu jennu garuu tiksee gaaris qabna haguugneerran tarru maqaa isaanii dhoofna dhugumaanis qabnaa tiksee amanamaa kan nuuf dhaabatan galgalaaf ganama kan isaan dheegan lubbuu ilmaan namaati nuuf jiraadhaa jennaan nu sammadhumaatti. Yaa saba Waaqayyoo waan tokko siif dhaamuu tokkummaa kee dhiisteen bittinnaa illamu imimmaan haadha hiyyeessaa dadhabnee irra laalu cimaati kadhadhaa kadhannaa homtuu caalu. Yoo tikseen dhabame tiksee ta'uu qabda afaan keen barachuus mirga guddaa qabda onneedhan yoo kaate hundaas ni qaqqabda. Haati afaan hundaa bataskaana jechaa yeeyyii butatootti hoolaa gurgurachaa jiraachitum jiru addaan bittinneechaa. Adda bittinnoofnee maaf horannaa ammeenya gubachuu bataskaana hararii dhageenya gubachuu bataskaana baalirraa dhageenya buqqa'uu kiristaana kofalee dhageenya achumatti naftu boru ammoo teenya jabaannee haa kaanu san furmaanni keenya tokkummaan haa kaanu hamma yoomi teenya. Miila gufuun dhoofte ijji mimmaan buusa qaamni yoo dadhabu qaaruun dafqa baasa rakkoo kamirrattuu qaamni nu wal tumsa nus gosa lakkaa'uun maaf gargar nu baasa. Cimnee haa jiraannu haa jabaannu amma tasa gad hin dhiisnu amantaan tun damma ni farada Waaqayyos gaaf tokkon sirreessa ishee damma tana eenyut gatee dheessa. Haa jabaatu amma jabeessi onnee kee waan si waliin jira yoo cites mormi kee. Ajjeesuudhaan miti qulqullummaan dhugaan agarreerra ajjeesnetii miti duunee baay'anneerra onnee kee jabeessi waan si waliin jira waldaa kee jabeessi waan si waliin jira kanuman siif dhaaman qabu dhaamsa biraa.